Eenyu? Inni ilma kiyya irraa bane. Eenyu waan isaa kanaan nu gadda ture. Waalaikum salaam. Hai. Nagiya. Fayyaa. Fayyaa min mahi. Nagiya. Fayyaa min. Fayyaa nagiya alhamdulillah. Kottaa. Wayyoom dhufte. Amma gad dhufte. Ayyoon tiyoo nagee qabanii. Dadhabde wallaahi. Nagee maan baga rabbi nagee as fide gaa. Makiinaa karaa kanaa ture. Haa. Karaan kun caccabaa bakka makiinaan akkam godhachaa jirtu. Karaan dhiisa haa wayi wayi karaan karaadha. Ati fi nagee an baga rabbi si fide. Uma ayyoon tiyoo. Nagee qaban. Abbeeyoo. Nagee qaban isaan. Namni nagee qaban. Fayyaa qaban. Ayyoo nyaata si haa naqanii haa. Dura shaawara seenee. Hayyee shaawara seeniti dhiqadhu nyaata naqee ilma kiyya. Aye. Abdii kiyya. Aye. Nyaatatti kanni Aye. obboleessa keeti laa. Hojii Taate. taa'aa Aye, aye. gadi hin bahin anza'aan dalagaan aggeessi amma niin ca'a keeti. Deema, ee, homaa Hayyee rakkoo hin qabu. ayyooti. Aye, asiin seeni. Nyaata as naqiif. Aye. Uffata as kanniif. Aye. Hin keessummatiin gaa. Ayyee ayyee keessuma Ayyee. Ate nyaasi bakka ummaan tokkuma godha alti alaa nyaanna birraa nyaasi. Gabbaana. Ee gabbaana alaa nyaanna nyaasi. Wayii rakkoon jirtii fi. Haa rakkoon jiru rakkoon jiru. Keessuma kutaa biraa qollofanii ijoolleen kun. Uff. Wayii yaa rabbi manni manis akkanumaan eega gaangaan han dhufu. Walumaan dadhabee. Biyya tana ulaa banaan ta'an isinatti ulaa almee borsaa kanallee asiin kaasne gurbaan kiyya kun mucaan keessummaati teessuma kutan gaamma wal fudhatanii. Eenyu? Noo yamma. Uff, ijoolleen dhufanii. Eessaa dhuftan yaa ilmaan? Akka nama badal tokkii manaa nyaachisu jeetiin maallaqa ati keessa san fuudheetiin alaa nyaanee dhufneera. Albee kottu Yaa albee. ilma kiyya bara ati zigaal kana heddummaattaa tifeenis waamaan qabu maanuma hin nyaatinaa. Haga keessummaa guyya duraatiin dhuftee san hin nyaachisu jeetiin. Dhiisi baga akkas goote bareedaa kiyya baga nyaachiste bara ati ilma. Bara nu sanumaafin har'aan kana ruuza kanallee bitee dhufe kaimee fuudhiti nurraa alaadaa ol naqi. Nuu naqi deemu yaadatiisa. Magaalaan teenya bareedduudha gartee. Ee magaalaa bareedu. Biyya kanatti gaa'uun yoo dadhabanis halumarraa nyaatan haa jiruus dhiisanii ijoolleen akkanuma suuta suutaan bartaa abshir jeelmaa kiyya. Ee inshaallah. Magaalaan bareedduudha anis. Akka malee bareedduudha. Bareedduudha. Amma galteeti. Xiqqoomaan isin dura ol seene bara. Kam dadhabbiirra? Dadhabbiin waan jettu dalagaa tanaa xiqqoo lallaaffate malee magaalaatu hin jirre dhiyeenya kana malee. Alhamdulillah maal goonaree hunda keessattuu alhamdulillah jechuma gaariidha. Ee rabbi abdii fidaa. Mataa guddiftee bara. Hawa na kaadde bara. Hawa tiyyaan jaalachaa ture takkaatu. Maal taate? Boo dhiiruma jalaa ganteessu dhiiruma Ati bara jala laal. gante. Jaalachaa turuu hin qabdu bara waan ajaa'ibsiisu. Nama takka gizee jaalatte warra isaanii dhaqu qabu. Jaalachaa turuu sanuun turtee bara. Hawa sana sinumaa beekan irraa dhiisa. Nuti amma akka keenyatti intala takka gizee agartee sii taate manguddummaa ergatta. Nama gorsuudhaaf isin dhiisi takka keessanii hojiirratti hin jirtan malee dhiisa. Bara nama siif hin himu jira. Amma manguddoo ergadhu karaa gabaabaa. Dhalaa dhiira meeqa jala deemtu manguddoo ergadhaa. Bakka haasawuu sidii tabiroo ilaaladhu sanitti Boon irraa dhiisi manguddoo boo san ergadhu boon irraa dhiisi. qaba. Rabbi si haa gargaaru mee bakka wantaan seenee dhufa. Duuba ammaa ati isii firaa dhiistee jirta. Amma waa'ee isin irraa dhiisiti. Gabbeetiin dhufa haasawaa. Dhagee dhagee dura waan takkaan seena. Intalti dhalaa takka nama fuudhu feeti. Nama jaalatamu. Kanaafuu jaalannaan fuudhu. Kuni gorsa kee. Si galee? Ati jaalattee namni biraa akkas si fuudhu hin eegin. Isinis bar seera jabeessu jedhan. Irraa dhiisi amma gabbeetiin dhufa taa'e irraa mana. Ani rakkoo qabda dura. As kenni gaa, sii gaa. Gaafa sana harka qabatte. Qabamee na dhiisa. Aboo akkasitti kaa. Awoo jimaa kanallee qabuun qabu ture bara. Jimaa keenya kaa. Nuti ilaal gartee jimaa keenya. Dargaggoonni humna oomishaati. Akkaan. Dargaggoonni humna oomishaati. Ayee. Jimaa keenya boba qabannee. Jimaa keenya boba qabannee. Deemaa arfachaa Deemaa arfachaa jiqilfachaa. Waa bro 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 welcome welcome taa'e taa'e. Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Taa'e taa'e taa'e. Akkasitti kaa. Koo taa'e. Dhageessee hoo? Dhagee. Akkam ni beektaa? Kunoo mucaan kun ni nama gaariidha yee. Inni argattu nama akkana. Ayyee. Rakkoo inni qabu maal beektaa? Fuula guuraa deema bas. Maali wanni akkana fuula si guurse maali? Obboleessa kiyya Kanaaf afatti taa'ee jaatamee jira dubra. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Haa. Nagaa mi abo? Nagaa dhuftee? Ee dhufee. Nagaan dhufte. Abdii eessa kutee irra? Eessa jira? Anuma gabbee waliin kume maal ta'a? Gaastirikiin akka yaaboo irra dalagaa dadhabeetiin irraa dhufe. Inni ittiin bitattu? Kiniina abdii beekamee isin farmaasii takka jira farmaasii san dhaqee yoo naa bite malee. Gaastirikaa maa takkaan qabaa gisee Kan beeku ilaalu? Lakki ati maal beektu hamti taa'e afaan biyya tanaatu hin beektu haadhatii ishee. Maali koo rakkoon istireesni onnummaa Dhagee. natiif tana sakaa kun maali mee? Mucaa fitnooyituu takka barbaachisa. Mucaa maali hin gahu mucaa yaasa inni. Mee dhageeffadhu. Hammata 60 jiraattu. Nuti laa dargaggoonni yoo rakkoon biraas jiraates humna oomishaa taanee jira. Akkan. Dargaggoonni humna oomishaati jimaa keenya boba qabannee. Akkan ameen irratti. Deemaa arfachaa ciqilfachaa. Dhageessee maali? Qaboo Deemaa jalqabnee aarfachaa jira. ciqilfachaa. Ee taa'uu dhiifnee Bakka jira. teessee osoo ciqileen suduuta hin baafnetti jechuudha. Ee nuti taa'uu dhiifnee jira. Deemaa arfachaa Girgira ciqilfachaa. harka qabatee aarfachaa. Qaboo jalqabnee jira. Makaddaa aseelee boba qabatee ciqilfachaa deemaa akkasitti Kabarchaa kana fedhu dargaggoonni deemaa humna arfachaa oomishaati. ciqilfachaa nu hojii seenee qaboo qabaa jenna. Akkas Akkana, amma Saadi. yoo kana faa takka aarsite hoomii ati kan hoo. Uff itti kannimee boo. Hoo hoo. Haarumaa waatti fudhatu. Dhiisinarraa waan akkana. Na'amaanii humaa takkan taatu istireetaati qabdu kana asirraa kuta malee. Haa faamiliin nutti hin dhiiftu. Faamilii akkam nuti nu dhiisaniiti faamilii waan gaarii siin hin feetu biroo. Akkuma ati mana keessa ukkaamamtee gara laatteessu feeti malee akka dhiiraatti akka dhiira ta'e jiraadhu bira. Baay'ee bakka mee tara takkanii mokkora. Ay maali ati na dhoodhaa mana keessatti ukkaamamtee ogguunta fuula darbitee deemuun nama dhiiraa mi ati? Faamilii si beeka. Mucaa ati nama gammee yeroo eegalee jiru bara. Baay'ee fidi gaama. Oo siif hin qabinsa. Wai. Garuu akkam naguma gooti garuu. Waa takka laa paasii gootee shaasii Hoomii ati cinuma tana ilaalimee cinuma tana. Guddoo tana illee sin fannooti. Akkam nama gooti garuu. Mucaa. Allah. La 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 sheexaana meeqaa si keessaa ba'u jira la laa kunoo la abbaa la istireesni hundi qufaa kana keessa kute Awwanarraa. agartee ni qufa itti deebisi takka itti deebisi bar istireesa cinqii haa ta'u hiraarii bar wanni qufaatee darbitu kun la la hadhooytu hundaa si keessaa ba'a takka saafime mallee takka la la ee akkana la kunoo fidee jira akkana goota la la Hiraan takka hin qabdu jechuudha. ooyee agartee. Nama kufaasiifti garuu akkam. Sana gaa wanni barbaachisaa maali? Istireesaa fi hiraar takkitii qofaatu keessa waa hundi sirraa kutu. Waan hunda isumaan ergadhaa bara. Salaam alaikum. Waalaikum salaam abdi. Amma. Nagaa baga nagaan dhufte hoomee gorsaa takka as keessa naa hada. Dafi mee haadhati jira. Maallaqa ni fuute hayyee as keessaa. Hin fuune tanumaan guyyaa duraa fuudhe san malee achi booda hin ture. Adeen giddaa 500 kaayee bara as keessa. Hin fuune. Hin fuune waan takka illee. Yaa Rabbi maallaqa ofirraa hin qabdu ammaati. Maallaqa hin qabu ofirraa maali? Hoomee achi jalaa fuudhayyee. An bar 500 as keessa kaayeetiin kute ummi. Ganamaan tanaan gizeen deemu keessa kaayee achi kaayee kute. Ta biroo hin jirtu tana. Ka'i mee deemiti dukkaana Maammed Juwaar dhaqiti. Irraa fuudhi shilingii 100. Deemi naa biti hoqqiniina kiyya san. Ayyee ayyee. Baasuma amri nu qabatee deema. Ayyee. Jelas jelas jelas. Akka maangoo, akka dammaa, akka buruuqii. Welcome, welcome, bra. Oya. Eh? Awashaa jechuu jirta. Oh, faa jechuu jirra egaa. Atiis fidi mela. Fudhadhu, fudhadhu, apply. Oh. Akka naannoo balbala taasisee mucaa jireenyaa as keessatti hafee bara. Irraanfattee waa'ee isii. Koo irraanfachuu bichaadha boo. Haaruma kana hojii kuttela. Mucaa waggaa takka akkana harkiftee laalla. Waggaa goote. Haa kutteessa akkasumatti Qilleensuma hojii karaa samii mucaa. La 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 kutaa. Waggaa goote. Waan rakkoo cinqii hiriyyaan asuma keessa baatee dhumte hundinuu. Duraan sirraa haftee gaafate. Kuttee moo sa har'a kuttee moo. Ati Irraan si bira dhufe. Ashiita maangoo. Akka urjii. Boonaa Akka keessa baatii. gosa. Waa hundaanuu takka faa baatii. Dhiiga keessaa Oromoo qabdii. Borumaa laagoon amma. Goofataa innaa bakka Maallaqa nuu fuune. Bakka nuu laalii ni jira maallaqni ni atiis. Meeqa? Qamisa. Qabi qabi qabi. Wanni guddaa maallaqa. Bash bash bootuma nuu laale. Jira maallaqni jiraannaan rahaa guuta bakka. Bash bash. Bro. Saniifuu Fataa enna boru. rahaan si jeesuu qabdi mucaa. Mucaa biyya siin dhahi gaaf takka kana jechuu turre. Kana kana laa. Hayyi mee baanee dhufna gadi. Shirshir mee dhufna. Ganama kana ammoo. Ee magaalaa si agarsiisa kanaas. Ayee kaatiitti. Addi. Eessa kutaa isa ijoolleen hirriba na dhiisanii yaa Rabbi ede egaa kiniina dhugee laammaan tanaa kunnoo gaastirikinarraa wayyoone yaa Rabbi ijoolleen tun eessa kutan eessatti irra bakeetiin karaa dalagaa deemaame. Wayyoo isatti rafaa namni bikkatti rafu hin qabne isa rafaa miti. Way. Hay. Waraqaa kana keessatti hin guure maallee. Laqaanis dhabeetiin jedha dheengadda yaa rabbi kiyya akkuma rabbi fedhe as keessaan kaa'e gaa'e. Haay. Kuma meeqaan kaa'e 5000n kaa'e bar haay. Yaa rabbi akkamiin ta'a. Haay. 5000n kaa'ee bar wayyaa rabbi'ee. Kan akkamumaan ta'a 5000 keessaa 1000 namni namaa dhiisee fudhata 5000 afur guutuu. Hayi hayi. Waan akkamiin ta'a. Wallaahi eegee mucaan kun dhufe mana kiyya kana takkaan dhiiraa lama narraa baddee hin beektu. Haa kana hattuu natti ol ergite obboleettiin tiyyaas. Hayi. Naaf haa dhufanii gaarra naaf hiisaa dheengadda irraa usnaan inumaa irra wayyeeffatee fudhatee 500 irraa usnaan naaf haa dhufu dhugaa rabbii naa dhufa irra mana kiyya kanarraa inni isaa ari'u taa kana baalagee hayya. Umma assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aboo kaatee? Maaliin kaa'amee maallaqa maaltu as keessaa fudhe boo? Eh? Maallaqa kami? Maallaqa as keessa dhiyeenya kana walitti qabu jiru 1000 kana 5000 kaaya 1000 kana deeggaddas 500 dhabe. Amriin tun eessa deemu jirti boo? 4000. 4000tu hin jirre amma maallaqa kana keessa. Eenyu fuudhee? Takkaan dhiiraa lama mana kana keessaa baddeen beektu akkam jechuudha dubbiin tun ammataan na dhukkubee dubbii tanaan. Mana kana keessa akkamiin jiraanna haala kanaan nuti. Ayya. Wayi. Namni akkamitti maallaqa dheengaddaas 500 dhabee ammaas 4000 dhaba. 1000 dhiisanii 4000 guutuu fudhatan hayyee. Akkam goonaa haa? Inni sadeen kana malee namni biroo. Beeku an dhugaa rabbiin beeku an tana dubbii waan hin jiru beeku takkaa mana kana keessa dhiiraa lama dhabnee hin beeknu nuti. Takkaa mana kana keessa eegumaatti dhufte balaan tun hundi kan dhufu jirtu. Bismillahidha. Haa maal jechuudha ammoo. Ani bar waan hin jiru wallaale bar mee ammaan tana dheengadda maallaqni akkasii dhabame. Eega dhufte torbaan takka hin taane guyyaa 3 keessatti 4500 dhabamuu mana kana keessa. Ayyooti eeganama beetiin galgala gala akkanatti aduu tana keessa taa'ee. Ayaaboon maallaqa isa akkamitti godhaa? Ani hin beeku wallaahi namni hin beeku ani. Hin fuudhu ati malee namni biraa ka jiru hin jiru ree. Mucaan kiyya taatu baankiitii mana kana keessatti isaan maallaqaa waliin naa qabee naa kaaya. Kan inni asitti darbu kan inni achitti darbu isaa guuree waliin naa qaba. Hai. Yoo naaf inni kun adda hin baane maallaqa isaan geesse wayin gara ganyaa maallaquma kana. Ani hin beeku. Ani hin beeku bikka geesse sumaan beeka ani hin beeku yaayyooti. Ani akkanatti guyyaa takka waliin jiraachuu hin dandeenyu. Ani maallaqa amma maallaqa naa deebisaan. Amma maallaqni kun naa deebi'uu qaba. Ani khalaas deebisaa maallaqa. Hai. Akkatti osoo dhukkubsadhuutiin afraniin deemaa dalaga takkaa dalaga irraa hafuuran fudhadhu biddeenaaf jecha. Ayya. Haala kanaan mana kana keessa jiraachuu eenyu dandeenya? Amma waan kuduraa saniinuu bitadhuu hin jiru. Khayri wa khayraati. Namni maallaqa kiyya fuudhe numa milkoone addunyaa. Mana gallurraa gaa bikka dheenu hin qabnu maallaqa bikka kaayyannu gaafirraa olla kaayanna. Khayri wa khayraati. Yoo kun hunda wanti jibbisu argachuu hin jiru. Maallaqa kana yoo ati fuute. Maal jechuudha? 4000nis ijaaraa jedha. Ijaaraa qofaan miti. Waan biroo maal narratti? Maallaqa kana duuba ani kun eenyu fuudhee? Amma amboo amala siitii bakka waan adda addaa darbite Bakka maal darbite? Bakka kuduraa gizee ol kaatu faashiitee keessaa darbitee akkanatti wallaaltee dubbii isii keeriin godhin dhiisan. Umma anas yaadimi. Maal feetaa? Aduu mucaan kee liqee kan irraa fuudheetuma chumaan cal jaa. Liqii maal fuudhe? 500 irraa fuudhe. Maaliiti 500? Haa wanna siyaaraaf wanna itti bitanne takka. Alatti ni dogoggorte ayyoo alatti akkasitti. Mucaa kiyya moo? Mucaa kee Abdii kiyya moo? Abdii. Abdii kiyya moo? Abdii kee. Laa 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 abdii kiyya godhu waan akkanaa. Maallaqa kiyyaa bar. Maallaqa kiyyaan kijibaa. Kanaaf beeka hin godhu. Haati maaliif beekti nu biroo ilaame nu wajji ilaame mana kiyya dhufee akka feenu wajji dhufnee deemnaame. Maal rida wajji? Hai. Mucaa kee haati mita maallaqa kan dhitee nu gad ergitu. Maal jee? Ummaatii yaa naa kan jee maallaqa nu bira fidee wajjin siyaaraa dhuyinee waan feenu wajji godhu jirraame. Maallaqa fidee? Haati koo hin qabaanne mucaan kee abdii. 500 amma liqii namaati irra jira 500 nuu kanne tamucaa kootii si hojii walitti deebisan. 500 tiyya nuu kanne. Awoo hin beeku nuu kanne 500 tiyya nuti. Ablee tana garas hin darbin deemas. Ablee maal gara na darbita? Siimiyaan deemasii jetii dura amma. Waan namaati na kana teessanii boonta maallaquma namaa Mucaa nuu baalagee kanna. deemasii. Baalagee ati miti mucaa kiyyaan na arrabsiisee deemu. Lakkaanuu mucaa kiyya maallaqa guree isin nyaachise inni. Naafiisa dhaabbadhu naafiisa an dalaguma tanaa hun fedhu ka'eetiin deema. Immoo baalagee maallaqaan an akkana lafee fide inni deemee naa nyaachisee inumaa gurbaan asitti meeshaa tana hunda ganna koo geemi. Baalageen akka waliin. Wayilmoo wayilmoo wayilmoo. Maal eessa kaate? Eh? Eessa deemte? Mee taa'i mee. Wayi taa'i mee gad mee dhaabboo taa'i gad. Taa'i ilma kiyya taa'i mee. Eessa darsa gurrattee kaata ati mee ummaa tiyya biraa ganaa amma tikkeeta murattee maal jetteeti malee namni akkanumatti deemaa? Achumatti muradhee achuma. Yaa ilma kiyya taa'i. Dubbiin taa akkasiitii miti. Laaltunis qabbana jira. Namni nama hin dhageen ala kanaa yaa hayyootiyya. Akkin jee. Mee arraan tana waan hin taane arkeetiin. Gizeen aaris dhukkubaan na haa beektaa gaastirikiin na haa. Kun akkasitti gaastirik na heemee itti dhiisi. Tananumaan hin dubbanne itti dhiisi ati immoo. Ati waan balleessite hin qabdu amma dubbii arkeetiin jira ilma kiyya. Arkeetiin jira dubbiin bikka jirtu jirti. Rabbumaan na kasaarse. Maal agarte? Dhiisi mee. Dhiisi mee ilmoon abbaa malee guddisan akkanumaa dhiisi mee haadha. Maali? Wayyoo. Maali ammas waan biraa bade? Salaam alaikum. Maaltu bade? Aboo. Yaa bada dalagaa kee hunda bagaan si arke. Dhaabbunaaf si gabbaata arraabota mana kanarraa gabbee. Waan mana kana badu jiru kana hunda isaa deemu jiraan. Iyyaala suuqa akka isaa waliin qabatee waan ati gootu umrii tana yaa aayyooti ati akkana na goote. Ati umrii tana jimaa fi sigaaraa naa eegalte. Anumaa khasaare darsa kee waliin qabadhu abbaa kee biratti si galcha. Ati aayyooti taayi ati naa si balleesse dhiifama naa godhi. Gurbaa ilmoota akkanaan isaanii uno guyyaa keessaa bade nama rabbiin guyyaa keessaa nama garan galchin guyyaa keessaa gara gale mucaan kiyya kun namni isarra gaariin jiru maallaqa lafa darbe hunda waliin naa qabuu ture. Eessaa tanneen idaameen beeku. Amma waan meeqa irraa hin taa'ee dadhabu jira. Akkuma qabdaa maanatti nimin. Waay akkuma qabatti maanatti nimin. Kanaadhaaf immoo walitti naaf feeti ammaa olii si gaanii sirraa.